Aliyyi maal jedhe? Khaadima tokko osoo hin kenniniif zikrii tana nu barsiisanii nu biraa kutan. Akkanarra leenjisan warra kana akkanarra guddisan. Jiruu qaqal'oo tana. Duniyaan jiruu sanii hawwitee beeki amma. Anumaaf isii malee duniyaan hoggaa qorattu jiruu tanaaf hawwite jiruu sana. Hayaat basiit jedhanii. Jiruu xiqqoo takka ta namni waanuma xiqqoo takka irra jiraatu, manuma xiqqaa tokko keessa jiraatu, uffatuma xiqqaa tokkoon jiraatu. Jiruu akkasii barbaada namni egerii gaaratti bahee waan magaalarraa fagaatee gaara keessa hidda mukaa faa affeelee sololi'aa fi gogorrii faa qabatee jiruu akkasitti warri oofu jiru tuudhaa beekee amma arrumaa tana. Jiruu basiixa jedhanii jiruu xiqqoo takka jiruu tana abbummaatu akkana guddisee beeku. Akka ati amma jirtu kanaa gaditti illee jiruun dhuma isaatii beeku. Ni taata. Akka haajii jettee duuf cinqite malee ati suma sii galee. Odoo akka haajii san laaluu baattee akkuma keetiin laalte ni qananiitaa beeki jiruu teetitti. Nama jiruudhan nama qabeenya si dura dabre hin laalin jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam ka sii gadii laali jedhe. Nama heddurra caaltaa. Nama heddurra caalta. Namni sii gadii hedduu jira. Hoggaa kana goote ni'maa Rabbiitti fayyadachuu dandeessa. Waan xiqqoo si bira jiru gammachuun itti fayyadami. Yoo ijji tee namuma ol kute malee hin agarre, gizee hunda zeeroon uf baay'isaa deemte, odoo hin geenye duutaa bar gizuma asii daldala jalatti achi siitee booda akka ba'an nama cinqite. Nama sii galee ganda xarafarraa fudhanii achi si geessu akka cinqamu dallawa san jala teessee guyyaa yoo eeggatte irra bareeda. Li'annahu duruu dhiyaattee barate. Ufiif ijjeeftee beektu. Irra guddaa ufiif uf qopheessite akka xiqqumatti lubbuun sirraa baatu qopheessitee jirta. Dallawa san jalatti ciisi bakkuma nyaataraa san xiqqoo taa'i silaa numa duuta. Haa hogga achuma ol si naqan gartee fagoorraa akkas hin baane. Akkasii gala. Miskiina akkasii gala. Miskiina. Jiruun ta Rabbi sii qoode jaaladhu. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun aghna nnaas. Jiruu Rabbi sii qoode jaaladhu irra dureessa namaa taata. Irra dureessi qanani'aan namni jiruu keessatti nama qooda Rabbii jaalatu. Qooda jaalatuun guddinan hawwin jechuudhaafi. Qooda Rabbii jaalatuun kufii ciisi jechuufi. Guddinan hawwin jechuufi. Waan harkaa qabduun tuffatin itti qananii jiruun tanumaa jiruu biroo hin barbaadu. Akkana warra fi barsan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam kanuma Faaximaa akka jaalatan. Maal jedhanii miirri abbummaa sun dafanii waan isiin dhufteef san itti kennanii geggeessuu irratti isaan hin kaafne silaa godhuu numa danda'an. Waan irra guddinaa gama aakhiraat afaan kaaya jiruu sawaabaa jiruu aakhiraadhaa jedhanii. Walii galee akkana jedhanii. Imra'atun a'raabiyyatun intala warra gammoojjii takka dubbii ajaa'ibaa qaaf kun mimmaa yurwaa fi kutubi taariikhi wal adab kitaaba seenaa keessatti waan barraawe irraa Fadli binu Zaydi jedhanii intala takka arge ta warra gammoojjii ajaa'ibe intala tana maal arge Intala takka ka ilma tokkoon deemtu arge. Ilma isiidha. Ilma kana ajaa'ibe. Ilmi intalti deemtuun kun ilma ajaa'ibaati. Wayita kana mucaa kanarraa gaafate maali ilmi kee kun jee maal akkami guddifte akkami jee wayita inni amata 5 gahe bakka qur'aanatiin geessee jedhe. Haadha jabduu beeku. Isaa umrii amata shanii bakka qur'aanaa geessee, qur'aana haffazee, qara'ee, shi'rii Arabaa, walaloo fi makmaaysaa fi dadisa Arabaa barate jette. Mucaa kun akkatti qophaa'e laal. Dhaaddannoo seenaa ummata ofii baratee jedhe. Jaynummaa ummata ofiillee baratee jedhe. Kana godhatee jette. Hoggaa inni bakka ballaliinsaa gahee farda yaabbachiisee jette. Fardaan gulufee gulufee nama farda gulufuun beekame tahee jette. Waraana uffatee hidhannoo isaa guutatee ganda keessa naannawee tasgabbii gandaa eegee jette mucaan tokko. Akkanattiin guddisee jetteen. Asii gartee haadhuma tanaatu mucaa kana akkatti boruuf qopheesse jechuudha haati. Wayuusi bilbanaat. Wayubayyinu manzilatahun, Nabi sallallahu alaihi wasallam ijoollee xixiqqoo dubra namaa dhaaman, dubra keessaa sahaabaa ofiitti dubra dhaaman, dubra jabeessaa jedhe. Aadaa Arabaa ta dur jaahiliyyummaa wallaala wajjin wal qaban, dubra tuffatuu, dubra laaffisuu, aadaa akkasii keessa ture Arabni. Laaffisuu birallee dabree dubra jirtuu awwaala ture. Wa idal maw'uudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kana ummanni kun waan akkanaa keessa dhufe. Kanaaf dubra gatiitti godhanii barsiisa isaanii keessatti sadarkaa dubri qabu, dubra guddisuun qabu Islaamummaa keessatti ummata fi barsiisa. An Aa'ishata radiyallahu anhaa qaalat: Maa ra'aytu ahadan ashbaha kalaaman wa hadiisan bi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam min Faaximaa. Aayishaan akkana jetti beek, nama haasawni isaa haasawa Nabii fakkaatu akka Faaximaa Rabbi takka hin agarsiifne jedha. Yoo deemtus Nabi fakkaatti, yoo haasoytus Nabi fakkaatti. Aayishaan jaa beek: Wa kaanat izaa dakhalat alayhi, wayta Faaximaan tun Nabi irratti seente lafaa ka'anii dhungatanii harka qabanii uf bira teessisan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shuf, ulfina intalaaf kennan jee. Namni dhiira hoo akkasi godhuu qaba. Lafaa ka'anii dhungatanii qabanii waan ufii irra taa'an san irra teessisan. Shuf, ilmoo ufitti hogga akkana dalagan gatii dubraaf gatii kennu jee. Nabiin barsiisaadha sallallahu alaihi wasallam. Barsiisaa ummataa. Kan of jala deemutti ajajama. Wayta isaan intala fi ulfina kana kennaniin nutis ilmoo teenya akkas godhuun dirqama jechuu isaan barsiisaadha. Uf bira teessisan. Wayta Nabiin sallallahu alaihi wasallam mana Faaximaa dhufee bakka isiin jirtu seenanis lafaa kaatee dhungattee harka isaanii qabdee teessifti bakka ofii teessu. Shuf, hariiroo galata jechuudha. Akkuma isaan irra dalagan san isinillee dalaydan. Akkanatti dubra ufii kan ulfina akkasii kenna jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubra baay'ee qaba. Ulfina itti kenna. وعنها رضي الله عنها قالت، عائشة akkana, أقبلت فاطمة gaaf tokkochi as dhufte jedhe. Ni deemti كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم. Deemsi isii yogga tarkaanfattee deemtu deemsuma Nabii fakkaata. Yogga dubbattus haasawni haasawa Nabii fakkaata. فقال صلى الله عليه وسلم: مرحبا بابنتي. Baga nagaan dhufte, anaa dhufu intala tiyya, anaa dhufu, anaa dhufu jedhanii. Ishoo ishoo jedhan, anaa dhufu jedhan. Simata. ثم أجلسها عن يمينه، mirga fi yoo bitaa ofii teessisan uf bira. Ishoo intala tiyya, baga nagaan dhufte, anaa dhufu jedhanii. عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر قبل ابنته فاطمة. Nabi wayta imalaa galan intala isaanii Faaximaa dhungatan jedha. Nama daa'imallee ni beeku isii, nama daa'imallee masii galee laala xiyyeeffannaa hojii isaaniitiin Nabi sallallahu alaihi wasallam dubra isaanii kanaaf xiyyeeffannaa. Ilmaan dubra kanaa intala Zeynabaa baatanii salaatan qabu. Umaamaa binti Zeynabaa asirra baatanii nama salaachisan. Hogga sujuudan lafa kaayanii, hoggaa ol ka'an asirra deeffatan. Intala Zeynabaa Umaamaa jedhanii. Akkasitti xiyyeeffatan. Hojii fiitiin akka nu barsiisan. Akka dubraaf xiyyeeffannaa kana. Dubraa fi dhiiraa tokko qoodan ilmaan keessatti. Dhiira leellisanii, dhiira ol daddarbanii dubra laaffisan. Guddisa badee beeku kun. Guddisa badee kun. Ilmaan ilmaan guddisa. Masii galee, ilmaan ilmaan. Tokko ol daddarbanii tokko gad darbuu wani jedhan jiru. Keessaa'u warra dhiiraa fi dubraa gidduutti rakkoo uumuu bareedaa miti. Abbaan keenya dhiira irra jaalata yoo ana irra jaalata akka jaalatusi kunoo laala abbaan keenya kanaa godhee kanaa godhee akka ijoollee waliin jettee jeeqamiinsa uumtu godhuun barbaada. Abbaan dubra irra jaalataa hoo jedhama obbo yoo itti heddummaate immoo akkasii. deemu beeka. Maaliif dhiiran deemne jedhanii dubra haadha meeqa rakkatee beeka. Yoo dhiira deesse dahaba bitanii fi dirihaa ka ittiin qaalii ka takkaa Taayiwaan keessatti dhufe bitanii yoo humna qabaatan. Yoo dubra deesse immoo ishii ta'uu bitanii. Maal jechuu adeemsa kun? Isiin ufiif tolchite guyyaa dubri dhalate. Gizee garii dubri nama garii mokkoraa dubraa waliin dhaaba. Guyyuu isin ilmoo san akkamittiin garatti qabadhee dayaa osoo hin ta'in maaliin dayaa isii yaadde. Ammas yoo dubruma san cinqii tiyya cinquma natti duuluu ta'ani akkamitti haadhaa beeti yaadni isiidhaa. Boo maal deeyse intalti? Boo ufuma deeyse dhiisi uf deeyse. Nama sii galee waan hin beeku sii maa beeku. Maal jechuu ilaalchi da'iifni kanaa? Dur aadaa jaahiliyyaa Araba irraa dhufee jaahiliyyaan teenya tunis akkasumaan qabdi jechuudha. Guyyaa dhiiraa dubbii ol daddarban, guyyaa durri dhalate. Beerillee yaa'ii qaba. Guyyaa dhiirti dhalatte ni ililchan girdoo duuba. Yoo dubra ta'e cal caliin beektan. Cal warri naannawa deessisaa jiru kun cal cal jennaan dubra dhalattee beekan. Isaanuu rakkoo qabanii himatu beeku. Maaliif guyyaa dubraa hubbuu 10n ililchiti ol fuudhanii kan dhiiraa takka ililchanii. Dubri kun isaanii 10 ililchuu qabanii. Isa rakkoo qaba beerri beeku. Warri dhalchiisu sunuu rakkoo qaba leenjitti himatu. Amma diigale asumarraa adda qoqqooduun eegalan. Guyyaa dhiirti haadhaati dhiira deesse haadha tajaajila akka gaarii. Waa hunda godhaniitu. Guyyaa dubra deesse immoo marqumaa fi zeeta itti buufatu yoo fedhe saliixa namni abbaa karaa jiru jechuudha. Maal jechuudha? Maali Abii Hamzata laa ya'tiina ويدخل البيت الذي يلينا أغضبان أن لا نلد البنين. Maali abbaan Hamzaa warra lama qaba, takka dubra hore. Ammas duruma deesse qabu. Maali Abii Hamzata laa ya'tiina walaloo baafte namni rakkatanii wallise. Maali abbaan Hamzaa maaliif nutti hin dhufne abbaan Hamzaa? Maaliif mana kaan seena abbaan Hamzaa maaliif keenya kanatti hin gorre? Ni dallananii isaan maaliif dhiira dhaluu dhabne jedhanii dallananii jettee bara. Saniif dallananii mana seenuu irraa gorani. Nuti bar ooyiruudha waanuma nutti facaasan magarsinaa jette. Rakkoon abbaa Hamzaati malee rakkoon kiyyaa miti. Yoo tabaate yoo si galee rakkoon tiyyaa fi rakkoon abbaa Hamzaati jette. Nuti shanyuma nutti facaasan qamadii garbuu facaasan san magarsin. Amma sii galee dadhabina abbaa Hamzaatii fi haati Hamzaa irra caaltee dubra harkaa goote waan inni deemu. Amma sii galee kuni dadhabni abbaa Hamzaa isiin laalchisa malee anaa miti jettee bara. Aghadbaanun allaa nalidal baniina miskiina haadha Hamzaa amma sii galee. Hedduu akkanatti haati dubra dhaltellee rakkattee beektu. Sirrii adeemsa kun waan Rabbi sii qoode jaaladhu. Ijoolleen ilmaani malee dubraa fi dhiiraa fi kana qabu. Heddu dubri dhiira caalee haadha abbaalleen itti booharan. Heddu dhiirti haadha azzabdee waan barcaa funaanuudhaan lakkaawi magaalaa tana keessa deemee. Dhiira ta'eef maal abbaa isaa sii godhe? Maal abbaa isaa sii godhe? Masii galee. Maal abbaa isaa sii godhe? Man kaana lahu salaasu banaatin namni dubra sadii qabu jedhan. Ow salaasu akhawaat jedhan. Yoo obboleeyyan dubraa sadii qabu. Obboleeyyan dubraa ka abbaan isaa irraa fuula Rabbii deema. Fa ahsana suhbatahunna saahibummaa jara kanaa tolchee ka gaariitti kunuunsee qabe. Wattaqallaaha fiihinna waa'ee isaanii keessatti Rabbi sodaate. Falahul janna jannata argata jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiira irratti kan inni hin jenne umeef kana qoraan rahmatan qabne qoraan kana dubri xiqqisho lafa kaanan qala sadi bu'ee eegale. Laalee uumamaan na himse. Kuni guyyaa guutuu dhukkee haasaa oolee harka dhiqatee fataraa dhufa. Amma beekaa kan kana ammaa osoo nama jira. Geeba tokko kan haadhatti gadi. Dubri kun haa xiqqaatu xiqqisho lafaa ol kaanaan qala sadi qubsise. Yoo xiqqaate qala sadi meeshaa dhiqee haadhaa fidan. Khidmaa namni dura haadha fayyadu isaanii beeka. Isaanii beeka. Namni dura haadha tajaajilee. Ilaalcha bareedaa qabaatee fi isaan guddise jannata argataa jedhan. Amma sii galee, riwaayaa gariitti man caala salaasa banaati, namni durba sadii tajaajile, adaba barsiise, heerumsiise, tolatti oole, jannata argataa jedha. Man kaana lahu salaasu banaati, namni durba sadii qabu karra sabbare, nyaachise, uwwise, kunna lahu hijaaban minan naar yawmal qiyaama, guyyaa qiyaamaa ibidda irraa dahoo taate jedha. Maaliif karra sabbare jedhan? Dubri akka dhiiratiin dubri hojii qaba. Kana wakaraame kana saalbaaja tokko irra buuftee tuma shamiza irra buuftee deem, nasiibni keessi haa baasu jettaa, guyyaa fiigaa oolee kana nin filadha, nin dibadha, yaalii qabu. Dubri immoo akkasii, dubri akkasii ni filata, ni dibata. Ufa haxaawate xiqquma tanaatu saamunaa fuulaa kan kophaa fedha. Ammas eegalee achirraa eegalee dubri wajii qaba. Fasabara alayhinna jechuun akkasi. Fasabara alayhinna jechuun akkas qofallee miti. Tikni isillee tika dhiiratii miti. Dhiirti kun maal ta'a? Dubra kana ni eeyyanne. Hatta ati guddisuun lakkuma isiin guddachaa deemtu rakkachaa deemtaa. Gaddaafaa kanaa ganda ciisa shiftaa kun karaa bahee biyyoo tana wayii kararraa baysaa lubbuun asuma si jirtii bee. Nageenyi jiru bee, keessa tasgabbiin hin jirtu, nama dura namaa saamuu jiraa bee. Nama dura namaa dogoggorsuudhaaf sagantaa kaayatee taa'uu jira. Odoo namni si duran dabarre dafii dhawii jee ka walii dhaamuu jira. Kana keessatti dubra guddisu, haati lubbuun as jirti, abbaan lubbuun as jirti. Kunis xiqqii beeka. Yoo xiqquma turte, eessa turte, haati mi'iyootiitti akka gartanii gabbaatee ol deemtee, gabbaatee ol deemtee malee galee. Mucaa yoo ta'e hogguma dhufe dhukkee irraa dhadhawanii irraa dhiqanii daabboo itti kennanii hirriba fuudhan. Daabboo beeku, nuyi daabboo kuni. Kuni daabboo beeku. Dhukkuma dhiquun si cinqa malee waliin ni ta'u jiru. Yoo fedhe daftara darbee gala, kanuma cinqiin tee tana. Dubra kana namni irra sabbaree adaba barsiise laal. Fa'ahsana ta'diibahunna, naamusa isiidhaa barsiisee naamusa irra guddise. Dubra iyya Rasuul magaalaa gad facaaftee Rabbi irraa sawaaba argata jette itti qaxxaamtaa usan. Waan dubra akkasii duniyaa irra fiddee fuunee azabamta. Amma si galee, hizbi qoxoraa dabaltee, intala faayidaa qabne tana lakkoofsa ummataa dabaltee gandaan cinqite. Sanuu ni gaafatamtaa beeka. Katabe ani maal jedhaan jedhe. Wanni ati ijoolleen intala san fiddee lakkoofsa ummataa nurratti dabala. Qabalee teenya lakkoofsa si dabala. Silaa nama dalagee nama biyya sana jiraachisu fiduun kan irra ture ba'aa biyya irratti fidde. Irraa gaafatamta. Lakkuma isiin iyyaa loltuun gaafiin tee si jabaatti. Lakkuma mucaan sun iyyaa loltuun irraa gaafatamta. Waan biyya cinqu biyyatti hin horin, hin horin, yoo guddisuu hin dandeenye hin horin. Ba'aan ta amma jirtuu nu geessi, duydii ba'achuu nu dadhabe. Ijoollee sarara gad lakkiftee DBS harkaa badee magaalaa walakkaa kaatee Saabbiyaan kana dhufuun beeyne. Tanaan nuu cinqamne, ammas tanuma horuun maleekaa qaba, tana horuun. Ka fuudhu hundi tanumarra dhaluun ammas. Ijoollee waan sanii furmaata taatu eega horuu hin dandeenye hin horin. Nutti hin fuudhin. Ni si dhaliinii yoo fedhe. Maal abbaa keetii duuba wanni ati guurtu tun biyya fayyaddi moo hizbi qoxara uummanni baay'atee jira. Kana hogganame lakkoofsa uummata Itoophiyaa dabaluu qofa yoo taate malee wanni ati hortuuf hin jiru. Nama rakkoo uummata irraa furu, intala rakkoo uummataatiif dawaa ta'a, ilma rakkoo uummata mudate kanaa dawaa ta'u, ilma sana horuu qaba. Yoo dhiira taate ilma sana guddisuu qaba. Asii gala dubra namni irra sabbaree maqaan eenyu? Jaabir bin Abdullah isaa dardaraa, abbaan isaa Abdallahi kun lolatti du'e. Ni du'e abbaan isaa. Dubra dhiise. Dubra baay'ee dhiise. Obboleessi Jaabir kana qofaa jira. Dubra abbaa isaa guyyaa tokko intalma takka laalee, tanuma sayyibaa nikaa godhate. Nikaa ni fuudhee danda'e, ni beeku biyya nikaa godhate jedhee. Ni fuudhe jechuun nama dubra fuudhe. Tana nikaa godhate jedhe. Nikaa godhate. Guyyaa tokko imalaa gara deeman isaa gaala tokko. Gaala kun argan maali Jaabiroo, isa Jaabiroo aduu ni fuudhe bari, ni fuudhe argama Rabbii jaartii bira galuu qabdii gafan tokko duula jira jedhe. Yaa boo, dubra goote boo, sayyiba goote, sayyiba fuudhe argama Rabbii. Maaltu rakkoo hin jedhu. Wallahi imtihaana jiru. Yaa Jaabir kee maa dubra fuudhi? Silaa itti taphatta, si taphachiifti, maa dubra fuudhi? Jedhani. Dargaggeessa xiqqaa bara. Yaa ergamaa Rabbii, abbaan kiyya du'ee dubra dhiisee du'e. Shuuf namni wareegama kafalaate. Yaa Rasuulli namni beeku bosonee oolee mataa isaanii jiru kiyya ni taphadhaa jee. Akkas yaa Kana ni beekan beekaa fakkii deemna. Waan namaa jette jiru kiyya taphadhaa. Oolee ni sittiin daa'iya. Miskiina. Yaa ergamaa Rabbi abbaan kiyya du'ee dubra dhiise. Yooni ka'ee amma dubra irratti fuudhe. Dubri sun ofiifis dubra, ta mana jirtus dubra, takka illee yoo tani gaabbee ilmaan abbaa kiyyaa kun na duraa hadiyyaa waan je'eetiin intaluma sayyibaa ta'an cufa liqimsite. Nama sii galee ta jiruu barte, waa tajaajiluu barte amma duraas. Rifeensa ijoollee tana irraa naa filtee, naa uwwiftee, huccuu irraa naa jijjiirte, san fuudhe jedhaniin. Rabbi barakaa sii haa godhu deemi jedhaniin. Baarakallaahu laka jedhan. Ilma ayaa qabu beeka. Nama meeqaatuu ilmoo abbaa fi facaasee beeka. Nama meeqaatuu waan abbaan dhiise boodaa diigee beeka. Nama meeqaatuu bultii abbaan dhiise, qabeenya abbaan dhiise, jimaatti qama'ee sijaaraa tuulee fixee beeka. Tuulaa beeka. Nama meeqaatu ilmaan abbaa guddisee kunuunse beeka. Nabiin gammadan jecha kana baarakallaahu laka jedhanii Rabbi jiruu tee jiruu barakaa si haa godhu jedhanii. Hangam takka wareegama kafale dubra sanii. Dubra abbaa sanii wareegama jiruu isaa qananii ufii irraa gad bu'ee ilmaan abbaa san dubra saniif wareegama kafale eeyba fuudhe nabirraa sallallahu alaihi wasallam. Nama tokko ture zamana Abdallah ibn Umar kaana indahu banaat dubra qaba irraa rakkatee baatuu dadhabee guyyaa tokko wallaahi dubra kun silaa dhumanii maal jedhee bara wallaahi fariidhaa beeku fariidhaa Maali siin razzaqaa jeen Abdallah ibn Umar. Siitu razzaqa moo Rabbii uumeetu razzaqa jeen. Xiyyeeffannaa duraa dura cinqinaa isin kun amma manatti ija gatii ija gadiitiin dubra laaltanillee cinqinaa gabra keessanii miti ammas guyyuu huccuma keessan dhiquuf fuutanii odoo tolallee lafa keessanii wayya fuularra darbitanii shamiza kan dhiqi jettu hin godhin akkas. Nama akka keetii. Rahmata yoo si goote malee dirqama qabdu huccuu kee dhiquu. Eenyu dirqama itti godhe? Akka huccuu sii miiccitu nyaata sii kennitu eenyu dirqee eenyu? Hin qabdu dirqama obboleessa jettee rahmata sii goote. Shari'atti dirquu hin dandeessu yoo dirqite itti gaafata. Dubra hiraarsitanii manaa gadi hin ariinaa. Manuma kana huu si dhiisa jettee hanga halkan gurraacha bantu hin godhinaa. Ati eenyu leenca si godhe manatti? Eenyu mana kana qeerransa si godhe? Ofiifuu mana namaa jiraatu jirta. Maxxantee haadha abbarra maxxantee jiraatu jirta. Yoo bakka leenca taatee gooba baaftee. Mooraa ofii yaamtee dubra akkasii hiraarsa. Hin hiraarsinaa dubra gatii itti godha. Dubri mooratti gatii hin qabne. Maatii ofii keessatti gatii hin qabne. Ogoo gabba illee gatii qabu waan sanii wajji guddata. Gadhaantummaatu itti dhagahama gisee hunda. Bakka namaa hogga dhufe sinni gadhaantummaa waan akka godhan santu itti dhagahama. Humaa godhuu hin dandeessu. Sharafa qaba dubri, kabajaa qaba, ulfina qaba, nama. Haadha dhiiraati, jaartii dhiiraati, obboleettii dhiiraati. Hin jiru dubri eessa jira? Dubri garaa bu'e. Dubri wayi samii roobe dubri. Yoo waa obboleettii dhiiraati, yoo waa jaartii dhiiraati, yoo waa haadha dhiiraati. Gowwaa ta'e. Dubra dhiibbaan dubra irratti godhamu haa dhaabbatu. Ka zaahiraatii miti, ka garaa keessa jiru ka namni ilaalcha da'iifa qabullee haa dhaabbatu. Ba'dukum min ba'din jedhe Rabbiin gariin keessan garirraayi. Amma si galee? Kana nu barsiisan Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Nama ijoollee miidhe, nama dubra miidhe, nama waan masruufu miidhe, dilitti lakkaawanii beeku. Kafaa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaquutu, Dilirra waanuma masruuftu, waanuma nafaytu godda'uun si gaya, harree fi fardaa fi re'ee hanga gootu, waan si jala harka kee eeggatu. hidhaan hiitee harka kee eeggattu, adarii manatti hidhaan hiitee harka kee eeggattu hanga gahutti dilirraa waan harka kee eeggatu miidhuun siif gahe jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkuma kana ilmaanis warrinis nafaqaa sirra jirtu sirritti yoo dhaabbatuun baatte akka bareedaan ta'e. Maali ergaruun kun? Namni waan masruuf, waan harka isaa jala jiru miidhuu jechuun akkam? Waan hedduu dhabe haqa nafaqaa qaban, nafaqaa maatiidhaa dhoorkattee yoo itti qusattee miite jechuu oduu dandeessu. Wanni nan kennu kun maatii tanaaf hin ga'uu ni beekta. Ni dandeessa immoo kennuu. Yoo hin dandeenye, liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimmaa aataahu Allah. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa aataaha. Namni qabu qabeenya Rabbi itti kenne akkuma isa fakkaatutti masruufa haa kennu. Namni immoo rizqiin duraa xiqqaattes akka humna isatti haa kennu. Abshiir, guyyaa tokko Rabbi suma duroomsa. Asii galee kuni kana faqaadha. Ammallee haqa isaanii nama balleessu guddisa keessatti. Guddisa balleessu. Masruufa kennitee waa hunda goote guddisa balleessu. Karaa barbaachisu irratti hin guddifne. Haqa isaanii achii hin balleessine. Sunis numa qabdaa beeku. Haqa barnootaa barnoota malee guddifne. Kunis beeki tadyii'a jedhanii ergaruu irraa tokko. Jaalalaa fi adlii dalaguu fi rahmata dhoorkatte ijoollee. Rahmata hin qabdu ijoollee, rahmata hin gootu, jaalala hin garsiiftu, gara laafina hin qabdu, goggogaa taate. Takkaa ijoolleen jaalala abbummaa sirraa hin garre. Akkuma nama jireenya keetiif dhaban waan amma akka nama abbaa hin qabne adda ta'an hin beekan. Jaalala sirraa hin garre, rahmata sirraa hin garre, gara laafina sirraa hin agarre. Akkanuma goggogaa kana taatee guddifte, haqa balleessite. Haqa hanaana garaa laafuudhaa ilmaanii. Kafaa bil-mar'i ithman jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam, diliif namticha tokkoof ni gaya, an yahbisa amman yamliku quutahu, nama harka isa eeggatu waan isarraa barbaachisu irraa qusatuun dilirraa tunuu numa geessii jedhan. Bal inna al-islaama ja'ala as-sa'ya 'ala al-abnaa'i 'amalan fi sabiilillah. Islaamummaan ilmaanirratti laffa'uu kana, ilmaan guddisuuf, ilmaan masruufuuf, ilmaan barsiisuuf laffa'uu tana Islaamummaan fi sabiilillatti lakkooyte. Akka nama duula jihaada fi sabiilillah bahetti lakkooyte. Cinqii namni ilmaanii jecha rakkatu tana. Ka'b ibn Ujra, Marra 'ala an-nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam rajulun, nama tokkootu bakka Nabiin ta'anitti dhufe jedha. Qajeeloo dhaggeeffadhu, si fayyada. Bakka isaan ta'an namtichi tokko dhufe. Sahaabaan ajaa'iban jabeenya isaatii fi nashaaxa namticha kanaa. Namtichi ispoortanya fakkaata, Abuu Xuunsha masii galee jabaa kana ta'uu arganii sahaabaan maali kun namni akkanaa jedhe. Law kaana haadaa fi sabiilillah jedhanii Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Silaa namni kun duula deeme yaa ergamaa Rabbii jedhanii. Waa ni tara jedhanii. Namtichi jabaadha, humna qabas. Silaa namtichi kun duula deeme gaarii jedhanii ni beeki Nabiin. Maal jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam? In kaana kharaja yas'a ala waladihi sigaaran, yoo ijoollee xixiqqoo masruufuu baye fi sabiilillah jira jedhanii. Wanni inni manaa bayeef ijoollee xixiqqoo masruufa, ijoollee guddisa, rizqii ijoollee sanii barbaada deema, fi sabiilillah jira jedhanii Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yoo haadha abbaa lama xoorataa, haadha abbaa ofii nama lama xoorataa ka isa eeggatan, isaan nyaachisuuf, rizqii isaanii barbaaduu manaa bayellee namtichi kun fi sabiililluma jedhanii. Yoo lubbuma isaatu maatillee hin qabaatin, lubbuma isaa namarraa duroomsuuf, akka namatti hin haajamne, lubbuu isaa dilee ufuma danda'u, mataa isaa danda'u yoo bayellee fi sabiilillah jira jedhanii. Ammoo haa namni na faarsuuf yookaa namatti dhaaddatuudhaaf yoo manaa baye, fahuwa fi sabiili sheyxaan jedhe. Rizqii barbaaduu yoo deemu namni fi sabiilillah jedhe. Ilmaan tajaajiluuf, ilmaan masruufuuf lifaatii godhamtu fi sabiilillatti lakkaawa Islaamummaan jechuudha. Ilmaan irratti waa qusachuun, rizqii irraa hidhuun. Odoo dandahanuu masruufumaan mana cinquun, warra cinquun. Wa 'alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruufi jedhanii. Si galee? Nama tokkootu Abdallah ibn Amr dhufee, inni uriidu an uqiima haadha shahra haahunaa Baytal Maqdis, kanan baatii takka taa'uu fedha i'tikaafa wahiitii yoo khayrumaaf jee. Faqaala, maatii ni qabdaa jee, maatii teetiif nyaata baatii takkaa dhiiftefii jee. Qaala laa jee, lakki hin dhiifnefi, deemi maatii teetitti deebi, nyaata baatii takkaa kaayifi, san booda taa'uu dandeessaa jee. Kanuma warra gatanii kutuun, ilmaan gatanii kutuun, hogga jiruu afaan wallaalan, waliin dhiisanii biraa baduun, eessa jira kitaabni kana? Maaltu duraan foolii horii siin jedhe? Maaliif fuutee duraan? Silaa seerri jiraatee ni hidhamtaa bee. Nama meeqaa amma magaalaa sana keessa deemne kijibsiisi. Ilmoo takka dhalanii, lama dhalanii, beerri ganda keessa yaa'ee wajji rakkatu jira deemnaa. Eessa kun? Asumaan gara jequutiin haga kutee beeku. Odullee beektu beeku. Kun immoo yoo gosa Suudii jira jette, yoo ta'e Yaman jira jette, maal abbaa isaa Yamanii godha? Odoo Yaman Huusiin rasaasa fuutu dhagahu ammumaa asiin gad deema. Maal abbaa isaa barbaade? Nam meeqaa, dubra meeqa akkasii as ta'u? Dubartii meeqa as ta'u? Magaalaa Dirree sana mee na himsime. Mee qorannaa godhi na himsime. Harka sadiirraa harki tokko ilmoo abbaan bira hin jirre jedhamu jira. Maaliif fuuta? Ni beeyta, humaa godhuu hin dandeessu, ufiifuu akkaa gara hin qabdu, maaliif fuutee ilmoo sanis cinqitee namittii san maal cinqite? Adaba kee gootee maaliif hin teenye? Tokkoon keessanillee intala akkasitti hin fuudhinaa, warri ammaan dura fuudhee. Eessa jira namni isin ilmoo irra darbitanii biraa deemtan? Guyyaa tokko fuula Rabbitti ilmoon sunis si kasasti, haati sunis si kasasti. Guyyaa haqni nam tokkoon dhiifamne haqa san kafalu keessa akkanatti hafa. Akkasi beektu. Ilmaan meeqaa ergarame karaa kanarra? Dubartii meeqa azzabame? Silaa odoo tilifoonumallee dawwalee ilmoo sallee guddise, nuti wanni sallee feenu. Humallee nuun godhini haati jettu meeqaa jira, mata soomana kana eda yaa Rabbi jechaa bultee jiraatu. Qadabi akkasii hawaasa kun akkasii rakkatu jira. Dhukkubni baadiyyaa hunda dabree dubri harmallaa ta'ee tattaa'u jira, namni jaarsi bira jiru numa takka ta'a. Gariin jaartiin biraa kute, gariin jaarsa kute, rakkoon hawaasaa biyya keenya galtee beeku. Jaarsi kophaa ta'uu jira, maal jaartii isaatu bar karaa Yaman kana kute, maal abbaa isin barbaade. Kana bara kitaabni Su'uudii kutte, maal goote mee Su'uudii? Tami Su'uudii nuti hin beekne ta amma namni fe'atee itti yaa'u. Kami Yaman namni fe'atee itti yaa'u. Kami Somaaliyaa namni fe'atee itti yaa'u. Biyya akkamii? New York. Maal sammuu keessatti maal? Ammaa hoo namni kanarra jiru as keessa jiru dhabuma. Hanga haalli isaa mijaa'u taa'uu jiru. Namni akkanatti horaamee jiru maaluu, namni baqatee horu eessa dheetan jiru? Duniyaa kam, seenaa kam keessa jira namni mana dhiisee baqatee hore? Mee nama baqatee hore tokko manaa fide. Baqatee horaame. Dogoggora meeqa uumne, rakkoon hawaasummaa asirraa kaaftee ilaa baadiyyatti. Namni biyyumaa'uu gad taa'uu fedhu nama mixaaxa oo'aa jala kaaya. Mixaaxa finiinaa jala kaayate. Akkamittiin bayaa qofa waan inni yaadu. Garamiin bayaa, akkamittiin bayaa. Dhiyoo sana baddaa olii tana baazabora asokkaayii jedhanii, namni 1000 marroo kafalee haa argatu jedhanii asokkaayii godhe. Dubartiin takka osoo baadiyyatti nafin bakka asokkaayii san guutte dhufte. Akka godhan wallaalanii akkuma itti geggeessan. Maali? Karaa Qaxarii fi Su'uudii kanaa bar hojii wahii banamtee Itoophiyaarraa nama fidaa jedhanii. Namni bar ilmaanii fi jaarsa dhiisee banan rizqiin eenyutu rizqii biyya arabaa galcha? Mee naa himi, eenyutu rizqii biyya arabaa guyyuma tokko biyya magarriisa akka Itoophiyaa sana ijaan garraa jedhanii maallaqa kafalanii dhufu. Wallahi foon harree kan gabata. Sirraa miti jee utaalee daaraa keessa bu'e. Namuma tokko ka biyya Arabaa deemuun hore mee abalu jee naa hime. Akka harree adiitti nama tokko tokko. Harree adii akka jedhu. Maddii galee. Nama immoo as taa'uudhaan dhume. Nu biraa yaa'anii nu dachaa. Nooliyuu namaa irraa qabanii galcha. Maddii galee. Ilaa ammatti noolii irraa qabanii galchaa jiru. Manaa gaafa deemu immoo horii sangaa gurguree dachii gurgursiisee deema. Amma amatuma tokko kafalaa kan ummaa. Shuuf waan mudatu. Namni godaansa yaadu akkamii horammata, akkamii dalagamu, carruma wahii takka eegu. Karuma biyya Arabaa kanaa waa banamanii deemuu taa'etu malee niyyaan isaa kanuma. Karuma biyya Ameerikaa kanaa ispoonsarri wayii dhufee si fuudhu manaa maddeen yaa Rabbi na fuudhi jechuudha. Amma namni kun akkamii qara'a, akkamii dalagaa, akkamii horamee namni kun. Hin horu, niyyaan isaa bahuudha. Namuma mana hidhaa jiru akka itti baafatu, akka itti baafatu mala ta'uu jee malee akka itti hojjetu akka itti qara'uu miti. Tunis rakkoo beeka. Deemsi kunis Rabbii ol malee hin ta'u, ta'arra harkaa qabdu dhabdee, deemsas dhabdee jidduu lafatti hafa. Asii galee. Namni meeqa biyya Su'uudii irraa akka itti bahu dhabee, yaa Rabbi akkuma itti bahu naa mijjeessi jee amma kakaabaa jala taa'ee du'aa jiru jira kun daqiiqaa nama sitti haasa'u. Seenurra bahuutu irra jira. Akkas ta'ee beeki odeeffannoo qabdaa silaa dura. Akkanumatti duudaa deemuun odumaa beekta odeeffannoo qabda. Seensi laafaa ta'e bahiinsa jira. Seensi laafaa seenee akka seenee bahiinsi immoo yaa fi yaa sanaa. Kafaltii namata meeqaa, kafaltii ilmaanii, iqaamaa haaromsuu, harroomaa godhuu 100 nama riyaalli 6000 fi 100,000 200,000 irra jiru akkamitti Suudii irraa baya maallaqa sana lafa kaa'uu qaba. Mana hidhaa guddaa, mana hidhaa bal'aa yaa Rabbi keessaa nu baasi jedhan ta'ee beeki ani dhugaa sii himaa beeki. Ani maallaqa hir'attanii deemtanii yoo idila guutanii illee ammaa dura irra ammoo dhugaa jirtu tana. Sabadhaa, ragga'aa, hojjadhaa, dubartii adii yoo gootanii, ilmaan adii yoo gootanii, oriitanii boruu akka itti galtan si dhibee, harka qullaa boruu ni rakkoo, maal ishee karaa kan galchaa naan jedhu, amma 9 biyyarraa ba'e, muunoo baabbilee lafa gadi, amata 27 fi 8 har'aa, aboo deemi gara gandaa gali jedhee, maal ishee karaa kan galchaa naan jedhu, biyyarraa ba'e waan takka harkaan qabu, rakkuma kana lafee dhiitan biyya galchaa naan jedhu, asumatti iddoo malee galu. Kana rakkoo ni beeku. Duraan hin teenye deebi'ee sin geenye dhabe. Si kaase, si cine duraan. Si cine. Magaalaan akka manaa niyyatan hin taate. Namni niyyaan isaa numa baqaa akkamii hora, akkamii qara, akkamii barataa. Harargee teenya tana namni xarafa Itoophiyaa irraa dhufee nuunoo Goojjamii fi Goondarii fi xarafa irraa dhufee asiin xarafa irraa horamu kan inni anillee nama maqaa siin himne irraa dhufee asiin naggadee horee abbaa qabeenyaa ta'e. Ati immoo as teessee waan ittiin soo'affatu dhabde. Maali rakkoon tun? Waan tuffachuu. Waan hin qabne mudhii hin qabne dhiibu. Namni kophee dalagu irraa ka'ee abbaa dukkaanaa ta'e gatas beeku. Suuq badaratee baratee qafiiraa fi caattaraa fi dachii kana keessa hashawaa fi wanni irra deemuu suuq badaratee fudhatee gaafa haan kanuma dukkaana gurguruu dhufte. Namticha suuq badaratee. Shiita fi wanni gogaraa harkarra guuratee beera keessa deemaa oolee yeroo muraasa booda kanuma dhiibbee baay'ee deemu godhe. Maaltu si ati mudhii si cabsee sun maa horii ati maqaa Namni xarafa sanirraa ka'ee as taa'ee baadiyyoolee kana keessa dalagee dinnichuma dhadhaabee namaaf haakaafee haraashii qixxii sadii bitadhee manallee ijaaradhee qorqoorroo ijaaradhee jee TV irratti dhufee namtichi TV biyya sanatti Harargee bu'ee. Ati immoo as dhaqataa dhaabdee teessee kanaas barcuma guyyaa tokko. Jimuma guyyaa tokko sijaaruma xiqqoo takka xiisha karatu, yaa Allah, al-yawm ahsan min kulli yawm. Miskiina, miskiina, yaa Allah, sila nama biyyarraa fe'uun hin taatu, fe'anii bahari naquun hin taatu, godaansisanii biyya biroo galchuun hin taatu. Rakkoo beek dachii qabne akka dachii nurraa eegamtu godhaan jirru, dachii qabnee irratti horuu jirra, ufii immoo horaa jirru, ufii barataa jirru, ufillee duunee dachillee ajjeefne. Kana biraa sii maala? Namni na dhaga'u hundi haa dhaga'u. Akkattiin namni ka horu, akkattiin namni ka guddatu, akkattiin namni ka nama ta'u. Osuma teenyee waa tuffannu, osuma waa tuffannu tuffatanne. Kataba isin hunda isinii hima. Amma hojii takka asii mana qulqulleessan jedhan, ati eda waan nyaatu hin qabdu. Hojii mana qulqulleessuu takka seetan nyaatu ni qulqulleessan. Dachii masaanii mana qulqulleessan. Ni qulqulleessan. Ka eda qabu ni qulqulleessan maal tuusan? Ni qulqulleessan. Abbootii rizqoon dabar malee waa dachii tara buute. Kanaaf rakkoo baabaa kana wanni jijjiiruu barbaachisu maal? Akkam goota nama kana hin qaltu, hin gurgurtu, akkam goota namticha kana? Hundi akkana yaada. Leenjii kamii kana keessaa liidhaan? Baajata kamii kana leenjiftee akka nama ta'u godhuu dandeessa? Hin dandeessu. Ammas ni gala. Mee isinutti hanqina dhageessan kun of jijjiiraa. Of jijjiiraa. Akkattiin namni kana ta'e. Dachuma namni irra hore irratti maa agarre? Dachii namni hojii itti bobba'ee xaafa guutuu Itoophiyaa kanarraa hojii jecha itti dhufurratti naa gadi maal argatte? Maal rakkoon? Asii gadi. Kuni dargaggeessi irra jiru hundi itti yaaduu qaba. Haadha immoo ilmaan irra darbanii biraa deeman. Rabbiin isii haa gargaaru. Harargee faan keessaa hujan ilmaan siif guddifti, irraa dhaqi, biraa deemi jechuu jira mootummaa. Ilmaan ni jaalatti, irra duuti, siif guddifti. Beekni makmaasi jiruun sii beekee, ani nama biyya beeku beeku. Nama Dirree sana qofan sii labsu, magaalaa cabduu fi boolis mareet gidduu sii. Biyya Itoophiyaa sana xarafa irraa xarafa. Makmaasa kanaa jira. Beerri Harargee ilmoo irra du'aa siif guddisa, irraa dhalii biraa deemi kan. Akkasii beeka. Miskiintiitii tana. Dubrillee waan yerootiin akkan soba iyyaala suuq af minshaar kijibaan isiin nikaa hidhatuuf deemu fuularratti tufuu qabdi. Fuularratti. Maaliif gola keessan hin mayu dubra akkasii? Silaa memory keessa kaayata, fuularra qabatu. Deemu hattuu jechuudha. Wallaahi. Maal gowwoomsaatuma itti taphata. Nasii galee dhaaba, dubbiin kun haa dhaabbatu dubartirraa. Ilmoo takka takka namarraa buusanii akka korottootti halkan gurraacha baduu haa dhaabbatu. Dhiibbaan kun dubartirraa isaa dhaabbatu, dhiirti kan dalagdu isaa adaba godhu. Dubriin isaa adaba godhu. Nama olii gad deemu hunda nikaa ofi godhanii ilmoo takka irraa buusanii kurupheen taane ilmoo saniin cinqamaa ooluun sirrii. Sirra dhaaba inshaa Sirraa gaarii. Allah. Shakkii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Arra kahaleerras kaarraa hedduu hedduu nuraachisee jira. Yaa dargaggoo keenya, Rabbi rahmata nu haa godhu. Sheekhan umurii barakaa Rabbi haa kennuuf. Rabbiin gartee jiruu bareedduu haala amma duraa daran haala daawaa kana Rabbi haa mijeessuu fi wama.